Seenaa Official Tube subscribe godhuudhaan nu gargaara. Darsiiwwan adda addaa, hiikaa tafsiira Quraanaa, wantoota adda addaa isinii dhiyeessina. Gaafadha. Subscribe, like, share godhuun nu cinaa dhaabbadha. Bira fa'aa jirtu fa'aa taa'aa jiru manni yoona. Jirti, ni jirti, ni jirti. Suwayba. Arabni sa'a kana waa nyaatanii jettee misiin. Ustaaza qixaaxa ture wallahi ammaan tanaan Issi qixaaxa moo harka baasta wayita ol seente hunda. Baase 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 ustaaza isin deemu kana. Salaata. Waan eega. Keetittiin guddittuun godhatte hambittuun maal laataa ture? Arabaa gara nu galchee baran ustaaza. Dhiifama. Araba isin maraachuutti jira. Ayyee ustaaza gaaffisetu. Ayyee. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفسير سورة يونس، آية وتكفر راهي إيقلا إن شاء ربي. وانجو ربين: ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم. فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير، odoo Rabbiin ilma namaatti jarjarsee sharrii waytaa isaan waa kadhatan akka isaan jaranii yookaan aaranii jecha isaan balleessu, ilmaan balleessu, qabeenya harkaa balleessu, aaranii isaan dubbatanii na kadhataniin osoo ani itti jarjalee irraa qeebalee, daddafee qeebalee, isticjaalahum bilkhayri, akka wayta isaan khayrii na kadhatan daddafee qeebaluufitti, osoo waytaa isaan hamtuu afaaniin jedhan dafee qeebalee fi, laqudiya ilayhim ajaluhum, silaa qaxaroon isaanii guuttamte, ilmi jalatti hin guddatu, silaa duniyaa hin horan, silaa niitii waliin hin bultu, silaa jaartii jaarsi waliin hin buluuya, silaa dukkaanni dukkaana hin ta'u, silaa geejjibni geejjiba hin ta'u. Maali makiinan kasaaraa kana Rabbuu haa dhabamsiisu. Wayita makiinaan harkaa guggufate yoo inni jedhe gara yoo gara galche addaanuu galtee yaa dubbiinu ammoo hin jarjaru malee jedhe, takkuma takka itti qeebalaa. Takkuma takka itti qeebalaa jedhe, ammoo jarjaranii waa jedhanii itti qeebalamtee booda booyan. Hajisaa daadhii jedhanii namni tokko waan jedhe bara an bana jedhe taa'ee waa fannisee, nama sun raa'ituudha. Nama akka malee hayyuuti. Namni dura Somaalee boo'eessa fa'a. Taa'ee fannisee ol ka'ee baasuu dadhabee jedhe. Waan taa'ee fannise ol ka'ee baasuu dadhabee jechuun akkam? Jarjaree namtichi waan xiqqoo takka jedhee itti qeebalamtee, itti boo'ee kadhatee, du'aa itti godhee, itti sadaqatee, itti qalee, wanni sun deebi'uu diddi. Qaata qadaa'anii dhume. Qadaa'anii qaata fuudhee dabreen jechuudha. Hadiisa reefuu nu qaraane as fidi. لا تدعوا على أنفسكم، ifin abaarinaa, ilmaan keessan abaarinaa, qabeenya keessan abaarinaa. In beeyta yeroo takka ta Rabbiin keessa waa qeebalu, du'aayin teessan, kadhaan teessan, jechi keessan jecha sa'atiin yeroo sa'atiin qeebalamsaniin wal qunnamee isini qeebalamtun beeytanii fitti jarjartanii hin jedhinaahiyya, akka jecha Rabbiiti. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. Ilmi namaa hedduu jarjara. Waan itti jarjaruu fi waan itti hin jarjarre addaanuu hin beeku yaa. فنذر الذين لا يرجون لقاءنا، فنذر نديفنا نلكفنا، الذين إسانوان لا يرجون إن أبدا إن كجل لقاءنا guyyaa borii nu wal arguu hin kajeelle ni lakkifna. Fi xughyaanihim jallinna isaanii keessatti, ya'mahuuna dhama'oo haala isaan tahaniin, dhama'oo haala isaan tahaniin dhiifnaaya. Jallinna keessaa bahuu hin danda'an jechu, dhama'aniituma keessa olii gadi gara gaggalanii. Wa idhaa massa al-insaana ad-durru, yoo ilma namaa rakkoo wahii isa mudatte, dhukkubni, waa dhabni, ana fa'a, si fa'a, rakkoo wahii mudatte, fatanaan jireennaa wahii isa mudatee cinqamee nama fa'aan walitti yoo aaree jedhe, da'aanaa nu kadhata, lijambihii ciisa isaattillee ta ciisullee, yaa Rabbi akkatti na sallafte, imimmaan kan nagaa kadhataa. Intaltilleen duraanuu dhalaan booyaatuma oolti. Aduun imimmaan dubartiin goggogsineeya, bishaan baaraa goggogsite jette hambiti. Sii galee? Imimmaan dhugaa kamii jennaan, imimmaan Muniir fa'a, imimmaan Muraad fa'a. Imimmaan dhugaa ijoolleeti jechuudha. Imimmaan ijoollee dhugamaan bootti. Homaan beektu. Imimmaan dhugaa ka ijoolleeti. Imimmaan dharaa ka kijibaa ka cubbuu kamii jennaan, ka dubartii tiyya. Hambaan mammaake ani hin jenne. Nuti hagam boo'in ammaa ka imimmaan ofirratti hin argin turre. Yoo aayata Rabbii faa qaraanee xiqqoo dubbiin sun xiqqoo sochooftee boone malee, jireenya keenya keessatti gamaa gamana waa nu dhawee hin boonu. Dhakaa dhakama kana taanee boon deemna firra. Dubri teenya tun amma osoo gaafanne baatii keessatti yeroo hundaa imimmaan gaduma naqan. Eessaa imimmaan sun gayyaa'aa hin beeku. Laga hin cinne wayiirraa dhufa. In madda, wal jalaan maddayyuu. Wa idhaa massal insaana durru, yoo ilma namaa rakkoo wayii mudatte, jumlamattu, da'aanaa nu kadhata, lijambihii ciisa isaattillee nu kadhata, cinaachatti galee bakka ciisullee yaa Rabbi jedha, aw qaa'idan bakka taa'ullee, wayta kushiinaa keessa jirullee, wayta oorruu keessa jirullee, wayta waa akaafatullee, yeroo hunda numa kadhata, aw qaa'imaa hogguu dhaabbatullee nu kadhata. Karaa hogguu deemullee nu kadhata. Falammaa kashafnaa anhu durra. Yoo nuti rakkoo isa harkaa qabdu irraa fuune, falammaa kashafnaa anhu durra. Yoo nuti rakkoo harkaa qabdu san isarraa fuune, marra ni taha. Marra jechuun silaa irra dhufa jechuudha. Marra ni taha. Ka'an lam yad'unaa akka waan takkaa nun kadhatinii, ilaa durrin massa rakkoo wahii ta isa mudatte wahiitti akka waan takkaa nun kadhatiniitti mataa dhaabaa deemaaya. Kottu. Rabbiin banii Aadam isa kalaqe amala isaanii beeka. Takka takkaan gubbaa mi keessa isaanii beeka. Hujii mi jecha isaanii beeka, jechaa mi niyyaa isaanii beeka. Waytaa dhabe nu jala galee nu kadhata. Akka nama intala jaalateeti. Intala hogguu jaalate kana kanatti baasee, kana kanatti baasee bareedduutii jedhee gamaa gamana utaalee daawwima isiitiifuu akka oduu daawwee baattu. Daawwuma xiyyaafuu ganama galgala oddoo teenna dhuftaa jettee anuma daawwatuuf anuma arguuf. Gamaa gamana bahee waan kaanii kaan lukkuu chipsii jinni telefoon addaan hin citu. Ta jaallatti uumee intala fuudhee warra gamaa gamana uusee manaan gaate. Xiqqoo booda kabalaa itti eegale, arraba itti eegale, dubbii birooti ala lallaaluu eegale. Hogguu galatuun badhaatuu jedha, manaan galatuu dhamaatuu jedha. Dhageette? Reefi isin dhawe amma, reef dubra dhawee miimimmaan irratti amma dhiira dhawe anaa wajjin. Wal marroo dubbiin akkana deemte, afaan kun maa gada agarta. Kama reef faarseen amma deebi'ee dhawe. Hogguu galatuun jedhi Muniir. Hogguu galatuun badhaatu jedha. Manaan gayatu dhamaatu jedha. Way badhaatu intalta kanaan jettu shakkee boontuu bareedu jala bu'a. Wayitaa mana gayatillee dhiitoo kabalaa jinni maal nyaanne akkanaa. Qaata dubbii eegale. Akkuma sani wayitaa waa dhabe Rabbii isaa jalatti galee yaa Rabbi jedhee warwaata. Wayitaa argate ammoo mataa dhaabaa deema. Marra ni ta'a ka'an lam yad'unaa akka waan nun kadhatinii ta'a ilaa durrin massa rakkoma wayiitu fayya dhaba wayiitu miskiinuma wayiitu cinqama wayiitu takkaa nun kadhatinii wayii itti fakkaattiya. Kadhaalika zuyyina lilmusrifiina maa kaanuu ya'maluun. Akkuma booda deebi'uu jijijjiiramaa ooluu kana waan gaarii takka itti fakkeessine warra ni'maa nu isaanii kennine keessatti shukrii dhabee baxraan ni'maa keessatti israafa dalagu. Muhammaditti kafaruunuu ni'maa isaan itti kafaran tokko. Qur'aana kafaruunuu ni'maa isaan itti kafaran tokko bar. Islaamumma kafaruunuu ni'maa itti kafaran takka israafatti bahan tokko bar. Akkas tahaa jedhe. Garuu nama Rabbiin qajeellumaa fi gad dhaabata kenneef malee. Warri kun keessa jiru jechuun kadhaalika zuyyina lil musrifiina malee warra kaan keessaa baase laal. Illa alladhiina sabaru wa amilu saalihaati akka suuraa Huud keessatti jennetti. Walaqad ahlakna alquruuna min qablikum. Walaqad ahlaknaa dhugaa balleessinee halaaknee jirra. Alquruuna min qablikum jam'aa isiniin duraa ummata isiniin duraa hedduu balleessine lammaa zalamuu hogguu isaan zulmii dalagan. Isin yeroo garii wanni isin dhibu akka lama gara dubbiin sun deemtu fi jecha sani ma'naa bakka sanii itti barbaaddan. Ma'naan bakka sanii uumaa isin beeytan sanii yoo fassartan hin deemtu dubbiin. Kanaafi akkaataa birootti fassarra. Wa inna kullan lammaa yeroo jechuu sila tahuu malee jechuu ammoo achitti. Kanaafi kitaabni sheeka malee hin taane. Walaqad ahlakna alquruuna min qablikum. Dhugaa balleessinee halaaknee jirra. Dhaloota quruuna dhaloota yookaan jaarraa isiniin dura lammaa zalamuu waytaa isaan zulmii dalaganii kafaran. Wajaa'atuhum rusuluhum bilbayyinaat jumlamattuu walumaa galattuu ergamtoonni isaanii hunda isaaniitu shari'aa bayaanaa qabattee itti dhuftee bar. Warri duraatii fi warri boodalleen ergamtoonni. Wamaa kaanuu liyu'minuu ka itti amanan waan taane ergamtoota sanitti waan ergamtoonni ittiin dhufan sanitti. Kadhaalika najzi alqawma almujrimiin. Kadhaalika akkasani najzii galata galchina alqawma almujrimiin. Orma mujrimtoota ta'e akkasan galata galchinaa fi yaa Rabbiin. Maal ta'u? Halaaka san jechuudha. Alam nuhliki al-awwaliin thumma nutbi'uhum al-aakhiriin. Kadhaalika naf'alu bil mujrimiin. Waylu yawma idin lil mukadhibiin jennaan namni tokko alam nuhliki al-awwaliin Haile Sillaasee jedhe. Thumma nutbi'uhum al-aakhiriin Mangistuu Hayilemaariyaam jedhe. Kadhaalika naf'alu bil mujrimiin Mallasii jedhe. Waylu yawma idin lil mukadhibiin Abiy jedhe. Hin beeku bakka inni aayata sana akkasitti itti fassare. ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون. ثم جعلناكم إيجاسي إسن غوني خلائف قد هفو إسن غوني تجيسنا قبتي تجيسنا قبتي قد هفو إسن غوني من بعدهم إيجا أرم درات لننظر كيف تعملون. إيجا كون جا جبا والله إسن لا لا وان إسن هجتن يا ربي قبينا ناكن. Yoo ati naa kennite ittiin qajeelaa. Ittiin sadaqadhaa jetta. Hiyyummaa sirraa baafnee dureessa si goona. Hin bobbaafatta. Linanzura kayfa ta'maluun. Si laalla waan ati taatu. Akka namni sun kennate kennatta moo? Akka ebalu doynoome doynoomta moo? Akka jette san guutta moo? Lakkii ootii ni hanqattaa? Teennee si laallaa. Linanzura kayfa ta'maluun. Isin laalla waan isin dalaydan. Yoo Rabbi jaarsa naa kenne wallaahi qajeela. Waytaa argatte xiqqo booda ni jallatti. Yaa Rabbi kophummaa kana keessaa yoo na baaftee bultii naa kennite jedhe. Hin jabeeffadha intala. Waytaa xiqqoo taa'ee dhiituu eegala. Orma duraa balleessinee dachii gubbaa isin finnee isin qubsiifne, thumma ja'alnaakum khalaa'if, eegasii warra duraa hogguu balleessine finnee khalaa'ifa qubataa isin goone dachii tana gubbatti qabeennan haftanii gadi irraa angoon gad haftanii hormaatan haftanii qubsuma magaalatiin haftanii waa hundaan bakka bu'aa isaanii taatan. Isaan akka itti badan agartan isinii himne, isinillee isin laalla, linanzura kayfa ta'maluun. Wanni nuti gad isin hambifneefi laalufii bar. Waan isin dalaydan laalufiyya. Yeroo hundaa Rabbi firraa eeguun barbaachisaadha. Rabbi waa namatti kennee nama laala. Waan asi taatu isa firraa tiksuun dirqama. Wa idhaa tutla alayhim aayatunaa bayyinaatin, waytaa yookan hogguu isaanirra qara'amte aayanni keenna ta bayaanaa haqaa fi baaxil, shirkii fi tawxiida, dharaa fi dhugaa, halaal fi haraam adda baaftu yoo irra qara'amte qur'aana baana, qaala ni jedha, akkaa ni jedhe, alladhiina laa yarjuuna liqaa'anaa, warri wal argaa teenna abdii hin qabne ni jedhe, i'ti biqur'aanin ghayri haadhaa, fidi mee yaa Muhammad, biqur'aanin, qur'aana wayii fidi, ghayri haadhaa, kana kan tahin jijjiiri jechuu, seerri ati amma dhufteen kun nun quubsine, nuuf hin taane, waan nuti gabbarru hedduu waqqasaatu keessa jira, akaakayyuu abooboyyuu keenna, hayyootii teenna xiqqeessaa, kuni yaada keennatti hin galle, qur'aana kana jijjiiri ka biraa fidi, aw baddilhu, takkaa qur'aanuma kana keessaa waan garii jijjiiri, waan fakkeennaaf taabota keenna tuquu, waan hayyootii teenna waqqasu, waan gartee nuti hin feene fa'a, waan aadaa teenna balaaleffatu, waan akkanaa kana jijjiiri ka yaada keennan wal galu fidii jedhan. Qul, jedhi yaa Muhammad, maa yakuunu lii, an waa naan hin malu, an ubaddilahu, an qur'aana kana guutuu ka biroo fiduu dhiisi jechu. Jecha lama gaafatan, ammoo Rabbiin hogguu deebisuu takka qofa fide. Takka qofa deebise naf fakkaatti. Maaliif? Waan irraa gad aantiitiin deebise, ta ol aantii dhiise. Qur'aana kana guututti lakkisee ka biroo fiduun jabduyyuuti. Isuma kana keessaafuu waan garii jijjiiruun baalagee baalagellee baalagee guddaa. Yoom quraana qabatuu geette qaba baqaysuu hedduu. Qul, jedhi yaa Muhammad, maa yakuunu lii, an waa naan hin malu jedhi, an ubaddilahu, ani jijjiirun, min tilqaa'i nafsii, an if biraa jijjiirun naan hin maltu. Wa immaa jechi tokkichi kun jecha lamaan isaan gaafatan tahuu danda'a. Fidii qur'aana biroo isin jettan sani, ani qur'aana biroo kana dhiisee ka birootti jijjiiree ka biroo fiduu naan hin maltu. Wa immaa keessaa waa jijjiiri naan jettanii, keessaa waan garii jijjiirulleen naan hin malu jedhe. Lachuttuu walirra deebise ta'a. Anif biraa ka'ee kaasee an jijjiiruu hin danda'u. In attabi'u, ani waa jala hin deemu, ma attabi'u, ani waa jala hin deemu, illaa maa yuuhaa ilayya, waan Rabbiin wahyii, Rabbiin kiyya wahyii natti godhe malee, waani Rabbiin kiyya wahyii natti godhe malee. Innii akhaafu in asaytu Rabbii adhaaba yawmin aziim. Inni akhaaf, ani ni bir'adha, bir'aa qaba, asaytu Rabbii, yoonin Rabbii kiyya kilaafe, adhaaba yawmin aziim, adhaaba tokko yoo inni natti buuse, adhaaba yoo dhufe guyyaa san girgireessu natti. Guyyaan sun girgiraawu, an guyyaa san akkam taha? Guyyaa adaabni sun bu'u, ka guyyaan sun girgiraawu, an adaaba san baha dheessee bahuu hin danda'u, dhiya dheessee bahuu hin danda'u, kaabaa kibbatti ka isaati, samii dachitti ta isaati, barri bahritti ta isaati, eessa baha? An guyyaa adaabni sun na mudatu namni na baasu hin jiru, hegeruu nat dallanee adaaba natti buusaahi sodaadha jedhe. Qul jedhi yaa Muhammad, law shaa Allah, odoo Rabbiin fedhe, maa talawtuhu alaykum walaa adraakum bih. Qul jedhi yaa Muhammad, law shaa Allah, odoo Rabbiin fedhe, akkan isinirratti hin qaraane, akkan Qur'aana qabadhee isinitti hin dhufne fedhe, maa talawtuhu alaykum, ani silaa dhufee Qur'aana kana isinirra qara'uu hin danda'u. Isattu Qur'aana isini qara'uu kiyya kana fedhe malee jechuudha. Walaa adraakum bih, ani silaa Qur'aana kana waa isin hin beeksisulle, waa isin hin barsiisulle, ani ergamaa Rabbii ta'uu isin hin barsiisu, waa isin irratti hin qara'ullee jedhiin. Qul jedhi yaa Muhammad, law shaa Allah, osoo Rabbiin fedhe akka an Qur'aana kana hin qaraane fedhe, ani eessaa dandaha ka'ee lafaa Qur'aana kana qara'uu? Maa talawtuu alaykum, ani silaa Qur'aana kana waa isinirratti hin qara'uu bar, isattu akka an Qur'aana kana isinirratti qara'u naan fedhe malee. Osoo Rabbiin kiyya akka an dubbanne fedhe, an akkamitti dubbachuu danda'a? Osoo Rabbiin kiyya akka an ilmoo hin arganne fedhe, an akkamitti ilmoo argachuu danda'a? Isattu naan fedhe, waan inni naan fedhe tahe malee. Wala adraakum bi, ani isin beeysisu, ka isin beeysisullee miti, ka isin beeysisullee miti, Qur'aana kana ka isin barsiisullee miti. Faqad labistu fiikum umuran min qablihi, ani osoo Qur'aana kana hin qara'iniin duratti, ani osoo hin ergaminiin duratti amata dheeraa tokko isin keessan turre. Faqad dhugaa labistu turee jira, taa'ee jira, fiikum isin keessa, yaa amba Makkaa, yaa warra Qureysha Makkaa kana, ani Makkaa tana isin wajjiin taa'ee jira, isin wajjiin turee jira, umuran umrii amata 40. Warri gariin amata 43tti ergame jedhani, 40uma san qabadhu, 40 santu sirriidha. Min qabli, osoo nabiyyummaa hin himatin, osoo Qur'aana kana fidee isinitti, isin irratti hin qara'iniin duratti amata meeqa isin keessa taa'e? Amata 40 isin keessa hin teenne. Abii Sufyaan, Hiraqlaan gaafa Abii Sufyaan baatii bira dhaqan ni gaafate. Kijiba tokko hin himinaadhaa jedhee gaafate. Nama kana kijiba wahii itti shakkitanii jedhee gaafate. Nabi Muhammad baanee laa, takkaa kijiba itti hin shakkinee jedhaniin. Duuba kijiba itti beeytanii jennaan, kijiba itti hin beeynu naan jettanii, Rabbiin ergaa kijibduu hin ergu, nama dhugaa malee. Namni namatti hin kijibne ka Rabbirra kijiba kaawu natti hin fakkaanne jedhe. Akkasitti Hiraqlaan amanullee baatu dhuga dubbatuu nabi Muhammad ragaa bahe. Abii Sufyaanilleen kaafira biroo biratti ragaa bahe. Nabi Muhammad aniin amata hagam isin keessa taa'ee takkaa kijiban dubbatin, amata 40tti, amata 40 keessa kijiba narraan beekin, akkamitti eega arriin na tuyte, eega amata 40 dabre kijiba akkamitti eegala guyyaa keessa? Laa. Gaafa Ja'far ibn Abi Xaalib faati Najjaashii bira dhaqan, Najjaashin mee inni kun nama akkami jedhee gaafate. Ja'far ibn Abi Xaalib waan jedheen Najjaashin, nuhiin kun ummata tokko kafirraa taabota gabbaru, ka jabaan keenya laafaa keenya nyaatu, ka rahima kunnu, ka gartee baktii nyaannu, ka akkanaa ka akkanaa ka akkanaa tii jeen. Nuhii haala kanarra jiru Rabbiin nu keessaa nabiyyii tokko erge, ka nuti baynu dhugaa dubbachuu isaa, dhaloota isaa, shanyii isaa, amaanaa qabaatuu isaa ka baynu. Osoon ergaminiin duratti amata 40tti waan dhihaatu nu keessa ture. Ani ergamaa Rabbii inni jennaan qabannee jala deemne. Dubbii dhugaa ta'uu agarraan rahima maxxanfatutti, dhugaa dubbatutti, wal gargaaruutti, Rabbi tokkochoomsutti, kijiba dhiisutti, baktii nyaachuu dhabuu, waan adda addaa itti himne. Nu jala deemnaan in tahu nuun jedhanii nutti ka'anii nu zallaman, miidhamnaan akka taa'u dhabnaan waan nuun jedhe nabiyyiin keenna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, deemaa bahara cehaa gama Habashaa, mootii tokkottu jira ka namni tokkolleenuu isa biratti hin zallamamne jira, dhaqaa nuun jedhe. Akkasitti bahara ceenee sitti dhufne jedhaniin. Duuba Najaashii biratti, Ashamaa biratti Nabi Muhammad dhugaa dubbatuu isaa ragaa bahaniif, amaanaa qabaatuu, shanyii irraa olirraa dhaloota Qurayshaa keessaa balbala irraa olirraa dhalatuu, amata 40 eega gaye nabiyyummaa himatuu isaa himan. Najjaashiin ni qubsiise. Irraa olii qubsumaa haga Rabbiin godaana godaansa isinii hayyamutti qubadhaadhaa isaaniin jedhe. Duuba Rabbiin waan jedhu, faman azlam, nama irra zulmii dalagettu jira, mimman iftaraa ala Allaahi kadhibaa, nama kijiba Rabbi irra kaayerra. Suuraa Sajdaa ta Luqmaanitti aantu keessatti faman azlamuu fi waman azlamuu Qur'aana keessa haga dhufte achitti dubbanneeti jirra. Qilee guutaa ta'e yaa mucaa. Faman azlam, nama irra dilii dalaguttu jira, mimman iftaraa ala Allaahi kadhibaa, nama kijiba Rabbi irra kaayerra. Bakka birootti nama irra zulmii dalagettu jira nama aayata Rabbii kijibsiiserra asittuu fide, aw kadhaba bi aayati, takkaa aayata Rabbii kijibsiiserra. Bakka birootti nama irra zulmii dalage jira nama aayata Rabbiitiin gorfamee irraa garagalerra. Waa hedduu hima. Akkana jechuun kijibsiisuu keessatti aayata Rabbii kijibsiisutu irra baddu. Nama kijibsiisuu keessatti ergaa Rabbii kijibsiisutu irra baddu. Wahissi yaamanii didutti Qur'aanattu irra bada. Kijiba namarra kaayuurra Rabbirra kijiba kaayuttu irra zaalima. Nama kijiba Rabbirra kaayettu irra zaalima. Kijiba nama tokkorra kaayurra. Kanaaf Rabbiin akkaatama dubbii wal qabattuun hime. Dubbii kijibaa takka lafaa uumurra kijiba lafaa uumanii Rabbirra kaayutti irra jabdu. Faman azlam, nama irra zulmii dalage jira, mimman iftaraa ala Allaahi kadibaa, nama kijiba Rabbirra kaayerra, aw kadhaba bi aayatii, takkaa aayata isaa kijibsiiserra. Musaylamata al-Kadhaabii nabiyyummaa himate fa'a. Musaylamata al-Kadhaabii kijiba nabiyyummaa himate fa'a. Sijaaj fa'a. Aswad al-Ansiyyii fa'a ka warra Yaman san. Asadul Maalii fa'a warra dila tokkotti nabiyyummaa himatan. Gariin osoo nabiin jiru, gariin gartee eega nabiin du'e himatan. Hattaa dubartilleen keessa jirti. Ulamaan. Bakka boochiftu, bakka callisiiftu ni boochifte. Ajaa'iba kun amma illeen ajaa'iban jettu. Sheexaana si seenee si keessa jira. Haya, duuba isaan kun martinuu isaan kun hundinuu kijiba Rabbi irra kaayan. Nuti ergaa Rabbiitii jedhanii, ergaan Rabbiin erge Nabi Muhammad qofa zamana isaa keessatti, isa boodallee hin ergine. Abdullah bin Salaam, sheetichi guddichi Yahudaa, hogguu nabiin Madiinaa dhufee xiqqo jedhe, namuu gama nabii yayyaa'ee waa irraa caqafna jedhanii takkaa lallaaluuf jecha dhaqan. Innilleen nama kitaaba Tawraat qajeelee beeku, mee ni hubadhaa jedheeti dhaqee jedhe. Duuba waytuma isuma argayyuu wallaahi ni beekee jedhe, akka fuulli isaa fuula kijibduu hin tahin. Durri jecha annabirraa dhagayee nabii ambaa waa himutti jiru dhufee irra dhaabadhee jedhe. Yaa ayyuhannaasu, yaa ilma namaa, afshu salaama, salaamtaa waliin jechuu heddummeessaa, babal'isaa. Wa axcimu xacaama, beela waa nyaachisaa. Wasalul arhaama, wasilul arhaama, rahima maxxanfadhaa. Wasalluu billayli, halkan ka'aa salaataa, wannaasu niyaamun, ka namni rafu. Tadkhulul jannata bisalaamin, jannata ni seentan nagaaniya. Jedhe. Jechi duraan dhagaye jecha kanaa jedhe. Akkan itti amane suuraa Al-Baqaraa keessatti dubbanna insha'a Rabbi. Dimaamaa binu Sa'labaa namni jedhamu ergamaa Rabbii bira dhufe orma isaatiin wajjin. Waytaa ergamaa Rabbii bira dhufe waan jedheen ergamaa Rabbiitiin: man rafa'a hadhihi samaa, eenyuttu samii tan akkanatti ol fageessee utubaa malee dhaabe jedheen nabiin. Nabiin Allah, Rabbumaa jedheen. Eenyu gaara kan akkana dachii gubbaa dhaabe jedheen, Rabbumaa jedheen. Eenyu dachiitin akkana mijjeessee bal'isee jedheen, Rabbumaa jedheen. Rabbii samii tana utubaa malee dhaabeen si kadhadhe, si gaafadhe, si qabe. Rabbii gaara kana dachii gubbaa dhaaben si qabe. Rabbii dachii akkana bal'isee mukkeenii, bahara, laggeen keessa kaaye kanaan si qabe. Rabbumattu dhugaan si ergee namatti jeen. Ergamaan Rabbi, Allahumma na'am, yaa Rabbi ee isuman na ergee jedhe. Salaata irraa gaafatee, zaka irraa gaafatee, hajji irraa gaafatee, soommana irraa gaafatee akkasitti amanee dabre. Kakatee, wallaahi waajiba hin hir'isu, wallaahi sunnaa tokkollee jalan dabaluu jedhe. Ergamaan Rabbii duuba waan jedhe. Qad aflaha in sadaqa, dhugaa milkaawee jira yoo akkanaan jedhe kana dhugaa godhee jedhe. Musaylimat al-Kazzaabiin kijibduun Qur'aana fa uuma jedhee waan adda addaa dhawate. Yaa difda'u binta difda'ayni naqiyyin kamaa tanaqqiina ilmaa'a tukaddiriina wala shaariba tamna'iina. Akkana jedhe. Yaa raacha, raacha lagaa hoo jedhe. Qulqulluu ibseeta, qulqullee qulqulluu miti. Bishaan hin ciibsitu, dhugaatiin dhoowwituudha. Maal jechuudha kana? Maal jechuudha? Afaan nu baynu miti. Amr ibn Aas bira dhaabbatee waan jedheen: yaa Musaylama, wayitaa amma waan kanarra karaatu wallaahi atuu nima beeytaa jedheen. Akka kijibduu ati taate if beeytaa jeen. Akkas dhugoomsitellee nima beeytaa jeen dubbii tana. Warri jala deemellee ni beekan akka inni kijibduu ta'e. Garuu kijibduu Rabii'aatu irra nuu caaliidha irra caalaa jedhan dhuga dubbataa Mudarirra. Nabiin Mudar akka amma Sikkoo fi Mandoo kana. Kijibduu Sikkootu irra nuu caala jedhan. Ah, akkasii miti. Akka amma Booranaa Bareentumaa Oromoma ta'ee jechuudha. Kijibduu Booranaatu irra nuu caalaa jechuudha. Dhuga dubbataa Bareenturra. Faan lamaaf wal jala deemuu diduu jechuudha. Innahu laa yuflihul mujrimuun. Innahu sha'niin laa yuflihu hin milkaawu al-mujrimuuna mujrimtoonni hin milkaawan yoomillee fi duniyaa walaa fil aakhira. Addunyattis hin milkaawan kan geetuuf aakhiratillee hin milkaawan. ويعبدون من دون الله ربي قد اتقبرا ما لا يضرهم ولا ينفعهم وايو إسان قبروا باتن اللي هما إنقون ولا ينفعهم وايو حقا فدان قبرا اللي هما إن فين قبرا ويقولون دوبا نجدا هؤلاء شفعاؤنا عند الله وان نتقبر ركوني بر قيا بوريتي ربي برتي مغانتان فوتي جدا. قل جد يا محمد أتنبئون الله بما لا يعلم في الأرض بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض. س isiniin kun Rabbiif himtanii waan Rabbiin hin beyne quba hin qabne samii fi dachii keessatti. Ma'naan kanaa waan samii fi dachii keessatti bakka hin qabne, hidda hin qabne amma Rabbii himtanii ni jirti jettanii jechuudha. Wanni isin gabbartan kun dachii keessattis bakka takka hin qabdu. Eessa qabdi dachii tanarraa lukkuu uumte? Tiiti isa uumanii? Haya dachii tanarraa dachii xiqqoo takka ta uumantu jira. Haga gartee gooruu lukkuu takka jirti. Baddaa uuman moo gammoojjii uuman? Samii keessaa uumaa wayii xiqqoo takka bakka wayii qabanii ta qubatan. Ji'arraa qooda qabanii, aduurraa qooda qabanii. Moo urjii garii keessaa urjii garii wayii ta dhaabbatan qaban akka amma ji'a gubbaa bahanii Chaayinallee achi gubbaa waa dhaabbatu, Ameerikallee dhaqxee waa dhaabbatu, Raashiyallee waa dhaabbatu. Biyyi garii gariin dhaqanii achi gubbaa waa dhaabbatan ibaluu dhaabbatee numaa dhabne. Ibaluu dhaabbatee saatalaayitii kana jechuudha. Dhaabbatan waan akkasiitu jira kan namu xiqqoo takka qaqqabu jira. Waan bakka takka samiif dachii keessaa hin qabne amma Rabbii himtanii ni jirti jettanii. Moo waan Rabbii samii fi dachii keessatti quba hin qabne if malee gabbaramuu if malee tokko quba hin qabu. Isin amma ni jirti jettanii himtanii. Atunabbi'uuna Allah sa Rabbiif himtanii bimaa laa ya'lamu fi samaawaati walaa fi ard. Waan Rabbiin samii fi dachii keessatti quba hin qabne. If malee wanni biroo gabbaramuu hin beeku Rabbiin haqaan jiraatuun. Isin duuba ni jirti jettanii kunooti jettanii. Ilma namni tokko hin dhalin ilma keeti jettanii abbaan ilmi kiyyaa ganama jedhee himu. Kunilleen keeti jettanii dhuftanii. Ajaa'iba! Eenyu dhale? An eenyurraa dhale? Ibalurraa. Haadha fi abbaan nun dhalle jedhan. Isin ammoo dhuftanii isintu dhale jettaniin hin taatiyyaa. Lakki diqaalaa takka ilma guddisaati malee hin dhalle nuti. Isintu dhale diqaalaa takka hoo guddisaa miti isintu dhale jettaniin akkamitti taatiyya? Akkana jechuu dubbiin. Waan kee ta'in takka giddeen sitti uumuu, sitti dhiibuu, waan hin jirre takka fidanii kunooti ni jirti jedhanii si garsiisuu kan inuu hin jirre. Subhaanahu wa ta'ala. Qulqullaa'u Rabbiin samii fi dachii keessatti waa hila qabaaturra. Samii fi dachii keessatti hagana takka mixii bookee uumurraa namni tokko waliin qabaaturra. Ma ashhadtukum khalaqa samaawaati wal ardi wala khalaqa anfusihim wamaa kuntu muttakhidha al-mudilliina adudaa. Akkamitti magantaa isinii dhaabbatti? Namni hagana takka mixii takka hin qabne bookee hin qabne miizaan tokko hin qabne maal isin shafa'a? Isin iyyuu osoo qajeeltanii kan irra waa shafa'uu danda'u jechuudha. Isaanii miti. Qulqullaa'uu Rabbi wa ta'aala ol'aane ammaa yushrikuun. Waan isaan itti qindeessanii shubbisan ka jiruu fi ka du'e jidduttu. Waan dubbatuu fi waan hin dubbanne kan sochoone jidduttu waan isaan shirkii itti godhan hundarraa qulqullaa'a. Wamaa kana annaasu illaa ummatan waahidatan fakhtalafuu. Ilmi namaa kun hin taane uumaa tokko malee gaafa duraa islaamummarra jiran ummanni kun. Uuman ilma namaa Nabi Aadam irraa ka'ee ilaa haga Nabi Nuuhitti Islaama amata 1000 jechuudha. Jaarraa 10 haga yeroo saniitti ummanni ummata waahida ummata tokko Islaama. Ummata tokko Islaama. Fakhtalafuu deebi'anii Nabi Nuuh duunan tutturanii warroota shanan san saalihootii isaan keessaa taate san gabbaruu eegalan. Durri nama gabbaramee Waddi isa Waddi jedhamu santu dura gabbarame. Eegasii Suwaa, eegasii Yaghuus, eegasii Ya'uuq, eegasii Nasra. Warra shanan kana gabbaran. Akkaataa isaan itti gabbaruu eegalan isinii himnee jirra suuraa Nuuh keessatti. Isaan warroota kana jajjaalannaan Ibliisni dhufee osoo suuraa kaafattanii mana geeffattanii waytaa garii if dura laaltanii warra khayriitii warri suni khayrii dalaguun niyyattanii jedheen ee bareeda jedhaniiti suuraa kaafatanii mana keessa kakkaayatan akka amma waraqaa akka amma gartee hujii wahii yoo banatte fatoo gartee barazantii biyya sanii laxafattu sanitti mana keessatti jechuudha. Akkasitti jechuudha. Hogguu xiqqoo tutturan guddisuu akka isaan guddisan godhe. Waytaa xiqqoo godhan akka gartee fatoo gugurdoo timsaala wayii akka dhaaban godhe. Akka siidatti dhaabadhaadhaa jeen. Hogguu xiqqoo ta'an osoo qabrii isaanii dayixanii gaa guyyaa garii garii arbi'aa arbi'aa dura guyyaan namni waa gabbaruu eegale guyyaa arbi'aati. Durri guyyaa Rabbiin ummata balleessee guyyaa salaasaati. Akkasiisi Allahu a'lam. Guyyaan dura namni dachii irratti shirkii dalagee kan namni hujubaa dhaqee waa gabbaree guyyaa arbi'aati. Wayi warri Sheekh Huseen kun bar jaalatu. Guyyaan Sheekh Huseen guyyaa arbi'aati jedhanii. Amma guyyaa arbi'aa hujubaa dhaqanii lubaanata wayii waa aarfatanii achitti sheeka keenya yaadanna jedhanii Allahumma rahaam sheekanaa Allahumma aghfir sheekanaa tawassalnaa bika sheekanaa soo jedhaniyyuu isaanumayyuu waan kadhatan argachuu eegalan argachuu eegallaan isaan muuduu eegalanii jechuudha. Wamaa kana annaasu illaa ummatan waahidatan fakhtalafu. Yeroo duraa ummanni kun ummatuma tokko ka amantii tokkorra jiruu bar islaamumarra jiran haga nabi Nuuh hin duratti. Fakhtalafuu eegasii khilaafa eegalan. Qawmii nabi Nuuh irratti khilaafa eegalan. Nabi Nuuhu sababaa san itti ergame. Isaan jara sadeen san jara shanan san gabbaruu eegallaan. Walawlaa kalimatun sabaqat min rabbika osoo jechi rabbii keetirraa tahe tokko. Alhamdulillah. Yarhamkullah jennaan yaadikum Allah waslih baalakum. Osoo jechi rabbii keetirraa tahe tokko duraan dabruu baate hin jarjarru jechuun qiyaama jira jechuun agartaatiin. Guyyaan namni hunduu nu bira dhufu ni dhufti jechuun osoo nurraa duraan dabruu baate walawlaa kalimatun sabaqat min rabbika lakaana lizaama wa ajalun musammaa. Silaa qaata hafaf goonee qabne. Hafaf jechuu kana beektu? Hafaf jechuun daddafnee as bunnee qabne jechuudha. Suree sinarraa gubbaa kanarraa. Eenyu maqaan isaa? Muniir. Laqudiya baynakum silaa qaata murtiin jidduu isaanitti godhame dachiin qullaa taatee qabriin isaanii hadaa qaata baaftee bariya. فيما كانوا فيه يختلفون، فيما فيه يختلفون، فيما فيما في ما walitti hidhanii barreessan asitti bakka garitti walitti ni hine. Mee fakkeenyaaf suuraa An'aam takka suuraa Maayidaa ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما سورة مائدة منير يا إيد نور الروح. سورة مائدة، سورة مائدة آية ولكن ليبلوكم فيما آتاكم آية 48. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق فيما الدام مراني بريسان صحابا فتوش مش عارف نور أفوت قطو. سورة أنعام آية إذا بودا فيما آتاكم. Okay. Addaan muranii barreessan achittis bakka hedduu jira ka walitti hidhan ka addaan muran. Fakkii isin garsiise akkasi barraawee sahaabamatti akkasi barreesse gaa. فيما فيه يختلفون ammas kaanuu jechuutu hafe kuni waan hifzi qur'aanaa keessatti jabduu tan فيما كانوا فيه يختلفون، فيما فيه يختلفون kaanuun bakka biroo jirti asin jirtu ammoo hedduu jira qur'aana keessa kaanuun asin jirtu malee فيما فيه يختلفون. Waan isaan keessatti wal dhaban sila haqaata murtii gooneeya warra haqaatii tumsinee warra baaxilaa sila haqaata bishaan nyaachifne. ويقولون نجدا لولا أنزل عليه آيات من ربي، لولا أنزل عليه آية من ربي ما لفيه إذا كان الرتب فمو ربي معجزة رب الراتات. إيجتشون نبي سليمان كلين سي أبتا نبي داود سبيل الله في نبي سليمان لغة هند بيكا نبي داود نبي داود شمبر سبيل غارة وهند الله في نبي صالح دلتي قالا تككبا نبي موسى نو كل معجزة تككبا دوبا نبي عيسى نو واجرا كسا إني ما وانتك كان كمني مالي في qabeenyi keenya kun hiyyummaan nurraa baatee qabeenya namaan arganne gaarri dachii makkaa guute kun ziqaya qofa maan hin taane dachiin gogduutu oorruu maan hin taane laggeen bishaan maan hin taane فقل جد يا محمد إنما الغيب لله بري غيبا كبيك ربما قيا أذام نسندفو كبيك ربما أنا متجدين غيبا هرك ربي جت معنى أنكرا ربي وانبوري بيك وان أزديمو بيك وان ربين وان يسنكافة تنكنس يكيدو زدو فيه لا بنتي لا بنتي yoo waan kana kulli argattan in amantanii ni kafartanii kanaafuu hin fidu rabbiin وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبولا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. Fassarree jirra ayata kana. Waan irra deebinuuf hin qabnu. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم. Osoo nuti xalayaa takka ta maqaa isaanii dhooftu samirraa buufnee Abii Jahli hoo, Waliid hoo, Umiyyaa hoo jennee itti kenninillee qaqqabataniiti qaqaranii ilaalanii waan jedhan: laqaala alladhiina kafaruu in haadha illaa sihrun mubiin. Way dhugaa hin jedhanii yaayosillee numa dhamaanee nu dhamaasee nu falfalee jedhan. Kanaafi waan hin goonuudha. Ji'a ji'attuu baqaqee hin amanne sanittu, samii ol ba'e hin amanne sanittu, mu'jizaa maa gaafatan? Mu'jizaa meeqa Nabi Muhammad qaba jechuudha. Fantaziruu innii ma'akum minal muntaziriin. Fantaziruu, eegaa waan isinit dhufu. Yoo ka diddan taatan, inni ma'akum minal muntaziriin. Anillee waan isinit dhufu isinumaa wajjin eegaa. وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء. Yoo nuti banii aadamiif rahmata wahii kennineef, fayyaa haa ta'u, qabeenya haa ta'u, ni'maa jaaha wahii karaamaa kennineef, wa immaa rooba kennineef, rahmata keenya ka roobaa kennineef, min ba'di darraa, eega duraan oolan yookaan baashen yookaan abaar itti bu'ee, qaxxiin itti buutee miidhamanii, min ba'di darraa massathum, eega rakkoo mashaqqaa, dhukkuba, waa dhaba, sodaa, buqqaa isaan mudattee laamshessitee naafessiteeti irraa fuunee yoo nuti rahmata keenna isaaniif kennine, idaa lahum makrun fi aayatinaa, isaan yeroo san ni eegalan mala baasuu aayata keenna keessatti. Aayata keenna. Banii Aadam yoo quufe kirikirii eegala jechuudha. Nuun falamuu eegala. Qul, jedhi, Allahu asra'u makraa. Haga isin makrii Qur'aana kana dhaamsu irratti, Islaamummaa dhaamsu irratti makrii eegaltan caalaa, Allah Rabbittu asra, irra daddafaa, makraa, makrii isinitti baasuu keessatti. Fadharnii waman yukadhibu bihadha alhadiisi sanastadrijuhum min haythu laa ya'lamuun wa umlii lahum inna kaydii matiin. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم جد ليزدادوا إثما. Waytaa qaxaroo dheeressinee fi qabeenya akkasii akkas goonuuf khayrii wahiitiif jecha waan nu gooneef fakkaattiya. Laa, innamaa numlii lahum liyazdaaduu ithmaa. Wan nuti qaxaroo achi dheeressinee fi jarjaruu dhabnee qabuu dhabnee fi haadilii shamatataniif, haadilii dabalataniifiya. Walahum cadaabun muhiin na fakkaatti. Dhumti ayat sanii hin beeyne, suuraa Aali Imraan keessa jirti. فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. Itti dhiyaanne ayat amma qaleessan suuraa Tawbaa keessa. Qabeenya fi ilmaan nuti isaanii bal'ifne kun waan gaarii sitti hin fakkaatin. Bari nuti wayita kana bal'ifnuuf kana waan feene haa jala fiigaa oolanii ittiin azabuu feene, osoo isaan duniyaaf qabeenya jala fiigan, osoo toobaa guyyaa tokko yaadanne ruuhii keessaa fuudhuu feena isaanii kaafiraa. Inna rusulanaa, ergamtoonni teenna ta maleeykaa, yaktubuuna maa tamkuruun wa inna alaykum laxaafiziin kiraaman kaatibiin maa yalfizu min qawlin illaa ladayhi raqiibun atiid wa yursilu alaykum hafazatan, ergaa maleeykaa Rabbiin isin gadhiisee isin jala jiru, lahu mu'aqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfi jedhan. Inna rusulanaa ergamtoonni bar ergamtoonni teenna yaktubuuna ni barreessan maa tamkuruuna waan isaan makrii mala shira isaan dalagan Rabbiin barreessee jira bariya. Eessa nu jalaa dhaqan dachiin teenna samiin teenna jechuudha. Nuti galmee isaanii harkaa qabnaa ganaa isaanii gabbaasuuf jirra. Waladii yusayyirukum fil barri wal bahri huwa Rabbiin alladhii isa yusayyirukum isin deemsisu amnaaf imalaaf deemtan fil barri dachii badhee bishaan hin qabne gubbaa wal bahri dachii bishaanii gubbaa isin oofu. Barris dubbannee jirra Qur'aana keessatti akka dhufte bahrillee dubbannee jirra. Hattaa idaa kuntum fil fulki mee yaadadhaa waytaa isin doontii yookaan markaba yaabbattanii deemtan. Bahara gubbaa yaabbattanii deemtan. Wajarayna bihim isaanin ooftu. Isaan dhiibdee ooftu gaa akka ammaa kanatti maashinni matoorri wayii ka doontii oofu hin jiru. Carqii wayii itti hidhanii carqiin gaa ooftee takkaa gamaa gamana bishaan muka wayiitiin daaysisaa oofani. Wajarayna bihim isaanin ooftu biriixin xayyibatin qilleensi bareedduun takka xayyiba xayyib jechuun haga isiin dhufte Qur'aana keessa dubbannee jirra suuraa Nuur keessatti. Riix jechuu kanas dubbannee jirra haga isiin dhufte suuraa Ruum keessatti. Wafarixuu bihaa osoo qilleensa bareedaa raahaa takka bahara gubbaa deemanii raaha godhutti jiranuu wafarixuu bihaa gagammadan gagammadanii bakka itti deemnutti dhiyaanne gara irraa deemnu sanirraa fagaachaa dhufne meeshaa keenna nagada keenna achiin gayannee.